Amma fakkeenyaaf gammachuudhaan kara biyyaa galuuf jechaa jira jechuudha sii galee. Kanaan dura Finfinnee barbaachisee deemeetan barandaallee bulee jechuudha. Maallaqan kiisii keessaa qabu hatamee ishee tosi jira jechuudha gahee jechuudha jara arguudhaaf jedhee yeroo jalqabaatiif Finfinneen barbaachisee dhaqee. Achi waraanallee ta'ee xiyyitii durallee dhaabbachuudhaaf. Erguma sagalee ishee dhagee maaliif yookaan waraanummaa miti jaannamumaa nan geessinaa gaafan jeen qaba jechuudha. Bakkuma silaa namni waraana deemuudhaaf bo'u sanatti waanan ta'eef kana otoo hin ta'in. Laalla dhagee obboleessa kee tasgabbaa'ee gizee waan takka dubbattu tasgabbaa'ee jecha namaatiin hin deemin waan sammuun keessatti himu irraa waan dhugaa jiru san dubbadhu sii galee jecha itirree fudhattee jecha hin taane sii galee miti ani osoo nama ati hiyyeessa minaa minjee kas tuffadhu ta'e sii galee intarvii san irratti si wajjin hin dhiyaadhu. Hay bar feelingii kee si eegee si I don't know ani hedduu bicha hin beekne anyways khayrumaa fi garuu hattaa jechuun gaafa mana hidhaa jirtu ni yaadattaa bilbila kee ka 15 namni si kanneen irra bilbiluu turtee sina sir'aataaniin si jalaa haasee si wajjin haasa'e no miti abshirii ni baataa waraanummaan ta'e hattaa nama si baasullee si hin godhan sin jaan nama waan ni ja'u miti si galee abbaa fedhe yoo ta'e. Sirriidha wallaahi. Fati boss. Dachuu keenya galatoomi obboleessa kiyya laali nuti amma fakkeenyaaf wanta kan sitti mala dachuu wallaahi hireen qooda rabbii tatis ni beekta. Nuti arrasii Sabrinaa Jamaal yoo wal fuutan nuuf gammachuu guddaadha. Sababni isaa atis ilma Oromooti isinis intala Oromooti sii galee obboleessa kiyya. Amma wanni guddaan jiru tasii fi isii wal fuudhuu fi wal fuudhuu dhabuudha qooda rabbiin harkaa qabu. Sii galee wanni amma jiru waan isin interviisan haasooytanii gara dhumaatti irra walii galtan hawaasni dhaga'uu dhabuudhaatu hawaasnis badiin qabu beekadhu. Sii galee haga dhumaa jalqaba keessan malee waan ittiin addaan nageetti nageetti jettanii adda baatan hawaasni Oromoo hin dhageenye. Sii galee hasaawni gara dhumaatti sila addaan isin baasu jiraachuu dhabuu sanirraa hawaasni mucaan kunis jaalatee jira. Tarii Samriinaa itti boonee jechuurraa Samriinatti kaanii jechuudha. Amma wanni jiru wanti sirraa dhaga'uu hawwiidhaan uummanni eegee Samriinaan dubbattee jirti waan isin waliin jettanii nuti akkanatti na hojii haasa'ee anis wajjin haasa'ee obboleessa kiyya amma yeroodhaaf karoorri kiyya waan kana keessa hin jiru ani garuu akka obboleessa islaamaatti akka obboleessa ilma Oromoo tokkotti ani obbolummatti bakka guddaan sii qabaa waliin jenneeti innilleen gammachuudhaan obboleeyyan lamaan qaba Samriinaa Jamaal wajjin obboleeyyan sadii argadhe je'ee gammachuun adda baanee jettee dubbatte. Yeroo sani hawaasni dhugaa miti jaan dachaa sii galee dhugaa miti wanni kuni sobaa jaan. Isiin maal jette immoo akka wanni kuni dhugaa tahee ani dachaa si wajjin nama taa'ee afaaniin haasaawe isallee as fideetiin kun hawaasa kiyya amantummaan ani isinii qabu akka intala teessanii akka artistii teessaniitti isarraa waliin dhageenya jettee bilbila garagaraatiin si barbaadaa turte sii galee. So hordoftoonni nu jala jiran immoo si barbaaduu si arganii si barbaadanii ati dhuftee jechuu obboleessa kiyya. Sii galee. Asirra yaa dubbiin akkana ture. Wanni isin jechuu barbaadu nam Naaf gala naaf gala nam addan isinii tokko baasa. waliin isin jibbaan qabu namni Oromoo teenaa qabadhu kana. Sii galee. Qooda rabbii taanaan hundi keenya gammachuu guddaa isiniif qabna. Sii galee obboleessoo. Garuu ammoo waan isin haasa'u keessan kadhumaa meediyaa irratti itti walii galtanii adda baatan sanuma sirraa dhaga'uu barbaanne garuu namaan na dogongorsiise. Ati maaliif miskiina taatee nama jabaa akkanaa jaalatta naan jaanii na afaanii baasanii ati yeroo jettu san ni rifadhe. Because ati nama jabaadha nama yaada keetiin deemu nama ilaalcha keetiin deemu je'eetiin jennee si eeggannaa. Rakkoo hin qabu si irra dabarree jirra eega namaatu ja'i naan je'e jette waan isin dhumatti addaan baatan qofa nuuf himi obboleessoo galatoomii ulfaadhu siin jechuu barbaada obboleessa koo. Ayyee ulfaatinni kiyyallee natti hin baddin immaan tana kiiloo 62 moo sadiiti hagas hagana roon ulfaadhe sirrii miti ayyee isinitti hima kana rakkoon qabu yoo barbaaddanii. Amma garuu jalqaba immoo sirba tokkoon isin affeera dhaggeeffadhaa.